Maal? Taniin joottanaan isa laal namaa hojii deemu jira. Deemu qofa. Irraan bannin ulaa. Zaaraan Zaaraan as jirti. Harkaan an balleessiniiti. Bakka isii keessan fuudhi na geessi. Lakkisi gaa. Kabala fuula gasiisi. Afaan cal jettee deemtu ati isii. Kabala fuula gasiisi laal akka yaaddu Solloo sun. Akkana garama. Akka namaan godhattu. Hankas. Hankas gahe. Hankas gahe. Deem barbaade. Eessa keessa? Naaf Siin ajjeesa. Siin dhaaba mataa. Deem namicha taas keessa ofiin. Ni cinaa achi deem. Taas keessa ofiin deemi. Fuula ofiis hin balleessine. Yoo akka tasaa ala gabbaaf namni qabu hin deemi. Taas keessa ofiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Humna waa dhufee gaalaale yaaddoon. Nagartu fuulaan dhufu Eenyu? jirani. Kunoo maraataa keessan sanii. Waalaikum salaam. Akkam? Nayyaami. Maali gaa taa'i maa babbareedoo? Maal jechuudha nama bira taa'anii jira. Mataan sin dalagu akkamiin namatti bira teesse? Boo eessaa dhufteeti? Isaa dhuftee maali? Mana namaa dhuftee namitti namitti na taasiftu. Usmee dhiis dhiisime mana keenya dhufee inni haa ta'u dhiisi. Maali jechuudha akkamii akkamitti? Afaaniin usii na iyyuu usii taa'e. Laal dhageessi saayib waan barbaaddu na gaafadhu. Isin taa'u jiraami? Na gaafadhu. Isii tanatti immoo dubbattee jecha tokko jetteeni gaafa ati jecha tokko jetteen qaamni akka qoritti akka keenya dhaabbatanii beektaami. Isii dhaachamoo? Ee isii jechi. Ati amma maal haajamtee dhufte? Maali khalaas narraa sun anumatti hin badummeeti. Hayyee maal haajamte na gaafadhu. Anammoo inni dhufee beekta. Anamma siifii yaadduu dhufe yoo akka mataa qabaatti. Maal naa yaadde? Yaaddoon saba nama guurratee dhufaa jira. Ayitii lubbuu teetiin baafadhu. Lubbuu xiyyaa maal isii Boo yaamtee dhufte yaaddoo yaaddoo na taasiftu maali? Maali yaaman isaa dhufu jira khalaas an dhufeen information jirumee fi lubbuu isaa akka hin baane. Isaaf yaadde Abbaa jechuudha. fedhe maal Yaaddoo naa dhufu eenyu nuyi misiin jee qotu? Eenyuun ni fi Eenyu nuyi misiin jee? Isee rakkoon isin dhageessu maal nuyi mini anna saayiba kiyyaa fi miti waan si galchee qabu tumi. Isaafuu waan takka ni Mee minni. qismata Saayibummaa takka walitti hin qabdan. Feetu barari feetu kama makiinaa deemu gisee dhala baqee. Boo yaaddoo naa dhufu kai deemu. Haa dhufanii makiina guurratee maal finne nama amma. Yaa isiin amma Ati eenyu yaaddoodhaan sodaachista? Dhageeffadhu meetus akka qismata isiin akkanatti amma afaan isee jabeessituun gaafa rakkoon tun sirra dhufte. Eenyu rakkoon irra fide yaadduma kana hoo? Anaan rakkoon irra fida. Sababa yeroo waliin beeknaa bara yaaddoos khalaas maal irraa. Ee haa yaaddoo kun waliin beeknu kanaa mi? Waliin beekne akkamitti waliin beekne nama kam ta'u waliin beekne. Ati amma kai gabbaasi gaatiin dubbatin jetteemi? Haa deemu kai Dhiisime deemu. haajaa isaa Aboo lubbuu teetii yaadee jiraati hayti haraarraa maqii yaaddoon nama fudhatee dhufaa Boo jira. ati kijibuuf dhufte abukaatoo? Maaliin kijibu? Kijiba himuu dhufte? Gisee duraatiin si himeemi mana kanaa meeshaa haa guurrannu siin hin jenne. Kunni kijibaa dhugaa seeta dubbiisa. Sodaattuun akkanuma fira fincaanaa deema na kijibaa. Ayyee gizeetti dhuftee gartanii. Boo kai deemu situ. Nagetti jiraadha ayyee Deem. waan isin mudatu ta'u garuu boodinaan hin boyin. Deem kijibduu. Deem deem danda'a. Maraatti wajjin maraatiin. Boo usii deem. Yaaddu an dhiiraa bar yaadduma waan sanuuf funyaan isaa lafarra jeetiin furraa dhoorkaa. Yaaddoomo. Ee Ayyee na agarsiifte akka akka funyaan lafa iddoo akka funyaan lafa siif. funyaan isaa lafarra jeetiin furraa dhoorkaan siin Garuu booda booyu teessa ayyee. Deema yoo usii. Deem. Sammuu qabi ishee. Ayyee deemnee nuraasi. Gaafa rakkoon si qunnamte. Hawana dhageeffadhu. An hiriyaa lubbuu nama waliin nyaannu wajjin du'i. Nama yeroo dheeraa wajjin dabarse. San iyyeetiin lubbuu teessi biraa yeroo dhufe. Isiin amma kana si bira teessituun waa hasiif haa gootu. An hiriyaa lubbuu waada jahuufiin dhufe. Quba qabaadhu. Deem deem hiriyaan lubbuun tiyya isii tanaa Yaa? isii tana hiriyaan lubbuun tiyya deem. Ayyee. Sakkam jaayin moo Hamzaan? Akkam ja'an maali gaa sirrii jeetii nu kaasee haa deemnu. Eessa deemna? Mana jijjiirannaa haa. Sodaa isaatiif amma kaanee deemna? Ee haa duuba akkam ta'a? Haa dhufu anan nurraa dhorkanis. Alaal mana jijjiirrachuunis kuttee jirti. Kainuma baafataa nu kaase. Eessa deemna ree? Eessa dhayna deemne? Asitti nyaatu hangi inni nu dhufu. Haa dhufu eedhiis. Nu kaase kayi. Eessa kaanasi? Ni ana haa nu kaase. Harta kan deemnu hin sodaatin usii taa'eeti. Yaaddoo yoo viidiyoo kana kaa agartu taate na dhageessaa miti. Qarqara mana kiyyaa baatee nyaata sareetiin si godha yaan akka as dhufu jirtus dhageetiin jira. Haa dhufu. Kayi mee bishaan dhugunaaf itti afaan na goggogsite haasawaan. Taniin juuttanaa miila. Maali? Bishaan dhugumee usii yoo ollaan dhufee ulaa dhadheessata akkanuma godhatta maali sodaan dilli tun? Hamzaan akkam jee yaaddoon dhufu. Hayya bishaan dhuguu si yoo ollaan dhufee ulaa dhadheessata akkanuma godhatta maal dura dura bishaan dhugu. Bishaan maalii dhugaan? Ati yoo ollaan dhufes numa fiigi. Isa alaa taniin juuttanaa. Maali? Taniin juuttanaa isa alaa namaa hojii deemu jira. Deemu qofa. Reefu tanaan siin jechuun jiraa miila. Irraan banni nulaa. Boolaan cabsin. Ulaan cabsinii. Ulaan cabsinii. Ee. Mee intalti? Intalti tam? Zaaraan mee? Zaaraan as jirti. Mee Zaaraan isa godhu? Hin beeku waan humna jalaa badde. Akkam? Isa kanaan mannisi? Kanaa miti mannisi gamanatti hafe. Gamanatti hafe mannisi. Gamanatti hafe mannisi. Mannisi asii miti. Kanaan mannisi? Mannisi kanaa miti gamana. Eessa mannisi? Gamana jira. Eessa keessa? As hin jirtu. Eessa keessa? As hin jirtu. Eessa keessa? Hin beeku. Eessa keessa? Ani hin beeku. Eessa keessa? Hin beeku. Eessa keessa? As keessa hin jirtu. As jirti namni nun jedhu Hin jirtu as keessa. As jirti jedhu nutti himne. Hamzaa isin himee miti. As keessa hin jirtu. As jirti namni nun jedhu nutti Hin himne. jirtu as keessa. Hamzaa kam? Hamzaa gaa. Hamzaa isuma sanuu jaan arku ijoonan keessan baaba. As hin jirtu. Eessa eessa keessa? Anuu ni jalaa kuttee as hin jirtu deem. Gabba ilaali bakka biraa. Kutaa kan ta'e ilaali. Jar kutaa kan ta'e. Laattaan siin jaamila mana kan ni kai duuba baafna. Eessa baafna mana kan keessa jiranii? Ehaa asiin. Nu qabaree saalaa keessa nu qabaus. Gabbaanee deemna asii. Na. Boo? Maal? Eessa kutti? Hin agarre gamana jirti. Eessa jirti boo? Barbaada haa duuba. Eessa jirti? Anna gaafatta anuu ni jalaa badde. Barbaada haa duuba. Eessa jirti? Anuu ni jalaa badde na gaafatta duubaan. Akkam jalaa badde? Hin beeku waan akkasitti badde. Akkuma jalaa badde na jalaa. Maaliif hin du'a? Asin ajjeesu? Eenyuun na ajjeesu? Ati moo? Atuu sin ajjeesu osoo sin ajjeesu jettu. Asin ajjeesu? Tumsaaf na yaammatte isoo. Tumsa. Anaa tumsa si yaammata? Eegaa. Kophaa deemaan An dubbii beekaa isa malee sin ajjeesan. Dhiira taatu kophaa deemaan dubbii. Beekaa isa malee sin ajjeesan. Hin ajjeesa. An beekaati waan yartu sanatti harka hin balleessu yoo si dhiise. Dhiira taatu kophaa deemaan dubbii. Beekaa isa malee sin ajjeesan. Amma ishee isa keessan isiin barbaadu malee sin barbaadu. Isheen hin jirtu deem barbaadiin siin Sin jee. barbaadu sin jedhe isiin barbaadu jiran. Duuba isii na gaafattaa? Na gaafattaa isii? Sin baana bar. Maal? Harka nan balleessiniiti. Bakka isii keessan fuudhii na geessite. Atuu harka na balleessuuf mana na dhuftee mi asii haadhe? Akkam? Hawaa yaaddu kana hojii Hawaa dhiisi kaa. Maal? Dhiisi. Hayi. Safaata akkana kan danda'u. Safaata akkana Anna danda'u. galakkisi gaa. Kabala fuula gadiisi. Maal goota maal goota? Afaan cal jettee hin deemtu ati isii. Kabala fuula gadiisi laala akka yaaddu Solloo hojii sun. Beengadde maal dubbatiin guyyaa kophaa ta'e jirtu sun. Akka namaan godhattu. Gahee hanqas. Hanqas gahee. Akka namaan godhattu. Gahee hanqas. Hanqas hanqas gahee. Gahee. Maa gubbaa maal goota deem? Gahee mee hanqas. Na galakkisi. Hanqas gahee. Na gabbuusi. Eessa Na gabbuusi. Eessa keessa? Eessa Eessa keessa sin keessa? Eessa keessa? Deem barbaade. Eessa keessa? Na Sin beeka. ajjeesa. Sin dhawa mataa. Mee na dhiisin nama. Eessa keessa? Deem barbaadiin siin jee. Eessa keessa? Himi. Hin beeku. Eessa keessa? Hin beeku deem na galakkisi. Eessa keessa? Hin beeku deem na galakkisi. Kun sarkatti harka si balleessa gabbuusi. Waan kiyyaa solloqo. Ani isa qabu duraa qabaan. Sarkatti du'a. An hanqan takka sin barbaadu. Isiin mee? Narraa deem gaa duuba ammaa yoo nama. Isiin mee? Si feete. Isiin mee? Hin beeku deem. Asi Eessa eegaa. keessa? Isiin asi eegaa. Ni ajjeesa immoo bishaan nama. Atu sin ajjeesina. Waa yartuu sanatti harka Mee sikkii fi geessa jiru. Sikkii nama gattaa gattaa boo. Gattaa. Sikkii fi fuutee mallee. Gattaa. Ta'i. Ta'i gattaa hin ta'i. Ta'i. Hin ta'u. Gattaa bakka takka. Deem gabbee atuu narraa. Ta'i sin jee bakka takka. Hin ta'u deem atuu narraa gabbee. Gattaa bakka takka. Hin ta'u hin jee. Ta'i sin jee bakka takka. Hin ta'u. Nama na gattaa. Hayi gaditti. Kun Dhiisi abdii hin Dhiyaasi tuqinati. fayyadamii Deebi deem. deebi hin tuqinati. Hin tuqin. Gaddaafa. Gattaa. Mee gattaa bakka takka. Lubbuu si baasa. Gattaa. Humna na laallattaa duubaan Gattaa. sirra jabaadha jettee. An sin barbaanneen. Dhaggeeffadhu sin barbaanneen gabaabumatti. Mana kiyyaa dhuftee fuute rakkoo takka illee hin qabu. Ani hin fuune ifiif deemte. Laa rakkoo hin qabu fuute. Waan fuute takka fuudhe ji. Hin fuune. An ammoo daayirektii namni hin barbaadu isiin barbaadu malee sin barbaadu gabaabumatti. Bakka duubaan maal narraa feete? Yoo yoo nan barbaanne maal narraa feete duuba? An sin barbaadu hin jee isiin barbaada. Deem barbaade haa duuba Siin dhoksee isiin miti. na bira jirti. Ati dhoksee bar. Hin dhoksine na. Lakki namana. An isiin barbaade moo siin ani isiin barbaadu jira moo siin barbaadu jira. Mee gahi hanqa isiin wajjin akkasii jette san gahi mee ati nama. Duuba ammallee maal na godhuu dandeessaa? Mee isii tan as baasin siin jee. Maal godhuu dandeessaa? Eh? Si waan akkasii godhuu barbaadun. Bakka Isiidhaan Isis wanni isin barbaadu feetan haadha mana kiyyatti waan isin hojjetan irraa naa hituuf. Hin hojjenne jette isiin. Hin hojjenne. Atiif isillee sobdu kijibdu. Isii ifiif gaggabdee jaartiin tee sii deemnu irraa jaartii tee bira dhaqi. Maal kaasa? Maal haasa? Dhiyaati afaan calleettiin deemtu. Siin baana bara. Mee isiin isin jeera. Ani isiin beekuun. Mee isiin. Hin beekuun siin jeerisi. Isiin mee. Isiin mee beeku. Mee isiin. Isiin mee. Irraa si hiisti bakka ana dhiisi. Isiin mee. Bakka miila nurraa baasi gaa irraa si hiisti. Suma kanaan gas ga'e. Ee irraa si. Suma kanaa mee akka isin lafaan lafusan. Irraa si hiisti bakka. Sii tokko xumbaa lafaan lafu ture mi. Haa miila irraa kaasi miila irraa kaasi. Xumba. Miila irraa kaasi yaaddoo. Yaaddoo. Oo kana rakkata. Miila irraa kaasi. Ani isaan barbaada. Aboo isii san ofirraa himi kaati. Hin himu isii naa beekaa. Maaliif firaan himne isii? Naa beekaan isii. Isheen tun bara abboo simaayyuu siin taatu waan natti beekuu qabdu. Asii booda jireenya keetii kun taatu ati deem gabbee. Haa yaaddoo mucaa kana maal Isaan walitti dandeessu. Si fide teessa. Ani hin fidanne. Waliin dhufne. Bakka deem gaa fuudhii deemiin. Fuudhii deemiin gaa. Ati amma waan bira laa tirfii Ani naa siin ta'in. dhiisu jaan Tirfii agarraa. naa ta'in. Akkasiin akkasiin Tirfii haasa'uu hin dhufne nuti. Akkuma isiin gootanii dhiisu si arginan. Hundaa'u fuutee deemtaa mucaa kana. Tirfii haasa'uu hin dhufne nuti. Sitti himanii. Tirfii haasa'uu hin Seetii dhufne. fuudhaa miti waan nama dhawwatu. As kan isii bakka keesse. Ani isii bakka takka hin keenye isii ijumaanuu dhagarreen isuma sanuu. Haa siin fuudhee siin deema jechuudha marra. Mee na fuudhi bakkuma feete sanuu na geessi. Akkasi. Ee. Na fuudhaan aan deemaa jettee mi? Hayya ka'e. Ee na fuudhaan aan deema. Na fuudhaan aan deemaa jee kana kadi du'a kunuu maal. Kaayii siin jee bar kaayii deemta. Maaliif hin deemaan maaliif balleessi? Bakka isii akkana harka fuudhu duuba si dheedin. Haadha fidaa Haadha qoy. deemee afur guutuu si Haadha gaaba. fidaa qoy. Hanqa haadha mana kiyyaatiin raawwal sanarraa dhuftanii irraa hiitanitti ati bahuun hin jiru kana biibi. Amma maaliin balleessi? Siitu siitu awwaalatee mi? Maaliin balleessi? Siitu awwaalatee bar. Maaliin balleesse? Atiitu fuudhe. Qabi kana. Atiitu fuudhe kottu. Qabi kana. Nagaya keetiin achi garagalii Ofiinuu dhaabbadhu. dhufti isiin. Nagaya keetiin. Fiigaa dhufti. Achi garagalii dhaabbadhu. Ati mucaa kana maaliif deddeemtaan qoy? Abdi isa jecha tokko ittiin dubbatin ati. Sitti beekan jiran. Abboo yaaddoo an shukkuuti misaa sanii mataa isa facaasan. Abdi jecha tokko isaan hin jiin. An jechuun hin jiru. Ee kalaas. Mucaa kana bara naqa haasoo nagaa taasisuu jira bara isaa yaadde isin Kalaas. isii yaade malee bara. Deem. Kai. Akkam na godhuuf? Kai. Laal dhaggeeffadhu. Yoo yaa isiin fidu Ani isiin maa'uun agarree. yaa hidhamtee na waliin deemu. Yoo Hagana arginu qofa. waan isii. Hagana qofa. Hagana qofa dubbii takka nan ta'u. Isii yoo hin arginu. Gatta. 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 Yaa obboleessa nan hidhi. Obboleessa. Nan hidhini. Obboleessa akkaan sii ta'u hin beeka. Garuu atum atiitu obbolummaa wallaale. Akkamittiin Siitu obbolummaa obbolummaa wallaale? wallaale. Nan hidhini. Ati wayyaanee wajjin duulu jirtati. Wayyaaneen beekaa. Wayyaanee bilxiqinnaa taatee wajjin duulu jirtati. Ani na gallakkise. Gattaa isin jabara. Nan hidhi. Taayi. Taayi. Sin dhawan. Yeroo takka illee sin dhawan sitti men. Duuba maaliif na hiitu yoo hin dhoyi? Maaliif na hiitaa? Yaa boo yaaddoo isa kana fuunee hiinee deemnu illee. Na gallakkise. Isa kana hiiteetiin yoo deemteen itti musa naa baasu. Eenyu? Isheen tun isallee hin fayyaddu yoo isa miidhu. Isa akka hin fayyadne yeroo meeqaan itti himen? Hidhiin hidhiisi. Ati maaliif beektaa akka na hin fayyadne? Ati isa hidhiin mee afaan hin gajalli afaan akkana godhatu kun jechuudha wanta akkasiin fayyadu. Afaan nagaa sitti haasa'u jira. Isa kana hin hidhi akka inni isiniin asirraa Nuti bar isa fayyaduu fi isa fayyaduu dhiisurraa dhimma takka hin qabnu. Kanaafuu Dhimma qabnarra. mucattii san bakka jirtu haa himu. Himi kaa. Himi gadii si dhiisa. Hin beeku yoon hin beekne akkamitti Yoon hin beekne. Hin himtu Hin beeku gaa bakki isiin jiru. Ati bakka isiin jirtu yoo jiraatni beekte nutti himiiti nagaa mana Hin beeku. Afaan Oromoo. Si waliin hin bulle isin jedha. Hin bulleen agarre. Yoom wal fuunee wajjin bulle? Wajjin buluu miti Wajjin ciisuu wajjin maarree godhuu dhiisi nuti nun galtoon. Isin si bira hin bullee Hin bulleen biraan ijumaan isiin agarre. Osoo waliin fuudhin akkamii wajjin Ati amma hidhamtee mana kiyya taa'u si wayyaa. Maali maa filatte? Maaliin godha? Maa filatte sana? Maaliin godha mana keeti? Isii nu garsiisire. Hayyee eega mana isaa deemuun filanne isii bakka jirtu himiitiiti. Nagaa mana kan keessa ofirraa taa'e isiin ammoo tuyyuu jaartii yaaddoo kan itti gootisan irraa hiitee isiillee bilisaan barbaadda waliin jiraattani. Gorsi isiillee jaartii haadha manaa isaa kan isiin nagaan jiraattaa gootu. Ati amma wayin beeka jettee na dubbachuu jirta afaan kan qabin irraa. Abbaa hidhi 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 fuudhee deemaa. Kabajaan Oromoo. Namni kun nama nagaan afaan Oromootiin sitti haasa'u jiru bara. Afaan Oromoo akka inni haasa'u. Ilaa fi ilaameedhaan walii galuu dhiisteeti waan biraa feetan. Hidhi fuudhii deemin. Afaan Oromoo kan inni haasa'u kana hin beeku. Afaan Oromoo hin beeku. Afaan Oromoo hin beektu jechuudha. Kan inni haasa'u jiru kana hin beeku. Afaan Oromoo sitti haasa'u jira. Hin beeku akkana. Oromoon afaan tokko qaba beek. Loqoda garagara malee. Akkana kana hin beeku waan. Haa waan. Kun afaan Oromoo Siin taane haasa'uun isaa siin taane. Naan taane fuudhii. Gabaabumatti siin taane. Fuudhii deemii mucaa kana. Fuudhii deemini. An guyyaa. Siiniin deemu dhufe siin. Guyyaa ati isa achi haatu. Siiniin deemu dhufe. Naan taane mucaa. Siiniin deemu dhufe. Siiniin deemu dhufe. Eessan naan deemu? Ati maa waliin haasa'aa jirti? Dhiisi dhiisi abdii. Afii achi deemu dhiisi. Fuudhii fuudhii nuti deemee obbo. Dhiisi dhiisi ati. Hin dhoorkisu mucaa. Waan isaan beeku sitti hawwa dhiisi ati. As qabadhu. Lukin lakkisi. As qabi. Maa waliin haasa'aa jirti? Ati waliin haasa'ina. Haasa'aa asitti waliin qabu. Dhiisi abdii dhiisi. Eegaa namni Abdii maal deemi beektu? gara sadee. Gisee duraa Gara wal deemu. dubbatin. Gaccalisam. Dhiisi abdii dhiisi. Hayyee callee ni afaan hin Dhiisi. Nuti Umeer Umeeraa jedhama Umeer jedhama. Dhimma takka sirraa hin qabnu nuti. Sitti himeetiin hin jedhama. Afaan Oromoo qulqulluu itti Dhimma takka dhimma takka sirraa hin qabu. Nagan lakkisi haa. Ol ka'i. Dhimma takka sirraa hin qabu. Sitti himeen. Jaalallee teeteettu san. Nama siirri jabatti garteemi. Nagan lakkisi. Garteemi jaalallee jaalallee teetti jaalallee jaalallee tu san. Deemi namicha taas keessa Mucaa ofiin. ni cinaa achi deemu. Taas keessa ofiin deemi. Ni cinaa achi deemu mucaa. Dhiisi. Kaayi. Taas keessa ofiin. Fuula kana isin balleessine. Yoo akka tasaa alagga baase namni qofa hin ta'in taas keessa ofiin. Taasii yeroo gubbisan ta'e. Deemi. Si tuquu barbaadan. Nagan lakkisi. An si tuquu barbaadu. An si tumuu barbaadu. Hayyee An si miidhuu barbaadu. Nagan lakkisi. Ammataa kiyyaafuu miidhamaadha. Ammataa kiyyaafuu miidhamaadha sitti beekin jiran. Bakka nagan lakkisi. Isii tana ni baafta. Yoon hin beekne akkamittiin baasa eessaa hin baasa isii hin beeku bakka isiin jirtu. Gaafa isii mana kiyya dhufte isii qabadheetiin si gadhiisa deemu. Nagan lakkisi ammaa. Qara godhu. Maal eessa deemu? Kaameraa fuudhi kaameraa nagartu kaameraa as taa'u. Kaameeraas kaani? Fu kaameraa nagarre. Fuudhi kaameraa. Kaameeraas kaachuu eegalan Kaameraa isaanii? as kaachuu jira. Fuudhi. Galatooma hajiin. Kaameeraa kanuma kanuma dheengadda na jalaa fudhan sana. Isuma kaameraa. Isuma.